nama dhibba saddeetiin jirtan. Abbaan fedhe haan arrabsu. Abbaan fedhe haan dhiisu. An kutaa biraan can ijoollee harargeedha. Harargeeti na dhagayaa. Ani akkuma Rahmaan jette san abbaan ulfaas mocha lamaa re'een ga'u. Sigalee kana beeku na beeka. Kana hin beekne nan beeku. Isin ijoolleen teenya ta'a harargee. Ani keessa kiyya rabbiitu na harka gubbaa kiyya ilma namaa na harka. Onni irraan isin jaaladha. Isiniif hin tuqu. Isiniif hin gaggaba. Garuu waan hin jechuu barbaade. Jechi anaan jahamee caalaa kanaan jessan kan akkamiin ilaalaa. Silaa jechi namaatii fi gochi namaa waan nama godhe ana miidiyaa irraa galcha. Yoo obsa qabaatte bika kamuu hin geessa. Rabbi siffatanuuf gufuu hedduu siffata. Gufuu hedduu sana irra taruuf obsa siffeessisa. Jecha namaa gocha namaa son hin ilaalin rabbii kiyya sabbaree rabbii kiyyatti obsee keessa kan ga'ee qulqulluusi ta'e asootii yaanne rabbi nama siif yaachisaa jechuudha. Yoo keessi kee qulqulluu ta'e nusuu ta'e asoo ifii yaanne namni si yaada guddina keetiif ballachuu keetiif jijjiirama keetiif. Maaliif san danda'ame obsa kan ka'e sabrii kan ka'e keessa kan keessa ilaala malee rabbiin salaattee sheeka taatee quraana qaraate saniinii miti. Maaliif keessa si harka rabbiin san waan ta'eef laal bollaanummaa kiyyaraa nama dhibba saddeetiif nama lamaan kun ijoollee harargee tagastira jirtan tagastii jala jirtan abbaan fedheef suuraa kiyya arrabsa malee ana nan arrabsu. Warri gasti sanarra guutuu taa'in arrabsu akka miila kiyya hin geenye hin beeytanillee. Dhibbaraa dhibbatti hin beeytanillee ni amantanillee. San waan ta'eef gaafa namni ol ka'ee jecha si injiyee si sallafee si qeeqee si gubbaa dhaabbate. Nama san sireessaatii jalaa callistee tuffachuu qabda. Nama san faana sallafuu hin qabdu. Namni immoo maal jala lubbiyyeen dubbisan beeku lubbiyye. Ani nama koomintii ilaala. Koomintii ilaala. Nama kaan arrabsees deebisaan deebisuuf mee dhuguma rabbii parsantii dhibbarraa dhibbatti 100% namni miidiyaa kanarra jiru xiqqaattullee ani tiiktookii fayyadamu. Suuraa kiyya kanas kaanii raggatan. Yoo dubartii onnee sibiilaa jechuun dubartii akka xiyyaatan. Ani maaliif ka jettu hotee obsa qaba. Namni obsa qabu bakka yaadee hin ga'a. Duubaa himiti bikka guddoo gubuu danda'a. Kaleessa eessa ture? Harree eessa jira? Warri ammoo warri saba biraa warri arsii jechuun warri arsii gastee manattanii harargeen arra lafaa haate tun harargeen arra bayyanatte tun kaleessa eessa jirtii warri jettan. Tanaallee harargee doorsisuu hin dandeessan. Deebisa anaa isin yaaqan. Deebisaan uftuun isin yaaqan. Deebisaan tiyya maal? Ani kaleessa harargeetoo saba koo na dhaqqabaan jenne na qarqaaraan jenne. Bakka boruu dheetu rabbiin ganama seeqaa tapha. Ilmi namaa sababa. Kasii godhu rabbi. Ani fatee galata isaa wallaalle daftoon marjam galata sii wallaalle akka nama takkaatitti ilmi namaa sababa waliin qallan waliin taban as dhuftas rabbumaan naan jedhe. Isaa walalaa san waan ta'eef ergaan as dhufe dubbiin tun dhufte. Ani harargee xiyyaaniin gabbaadhe. Wal sedanii haa shilingii waliin buusaan hin jaan. Shilingii namni buusan jiru. Birrii dhibbaa ol daqiiqaa 5 keessatti osoo hin dhaabbatiin osoo hin guddatiin osoo hin buliin hin oolin za'a san keessatti birrii 400 maallaqa Itoophiyaa reesii isaa irratti dabarsanii fi nagaan ichiin fudhanii jechuudha. Kaleessa silaan ol bahee harargee xiyyanii dhabina qarqaaraa jeenillee 400 miti miliyoona 4. Dhagaartanii gurii guraa fudhadhaa. Warri harargee tanaan doorsistan jechuudha. Kaleessa eessa turtan? Kaleessa inni duutanii warri ajjettanii harargee kanaan doorsistan harargeen hin doorsifamtu. Kaleessa silaan akka irraa kanatti ol bahee sagalee itti qabee ijoollee keenyatti akkana jeeni nama 400 miti miliyoona 40 buusee addunyaa tanarra nama mul'isuu danda'u. Isaan jechaan osoo hin taane ammas gochaan nama isin garsiisuu danda'u. Takkittiin hubachuu qabdan. Isinii galee san waan ta'eef ani ol bahee rakkoo xiyya na qarqaaraa jee harargee xiyya naa dirmadhaa saba kee naa dirmadhaan jedhe. Akka nama takkaatitti naafeeffatiin akka jaalalaa miira jaalalaatiin ibsannee kofallee taphannee. Laaltiyyaan ibiteenyaa latta. Hanga feene wal jibbine. Hanga feene wal qee. Hamaa koo mataa koo. Hamaan kee gaafa si fayyadu qaba. Yoo harargee keessaa namni tokko wallaalaa ta'e gorfadhaa. Yoo jazbaa ta'e ol qabadhaa. Yoo beekaa ta'e caalchifadhaa malee abadan. Yoo wal gorsuu barbaanne keessaa walaa
hanqina maal qabamee Kanaafuu ati warri maraatu haa maraatu dhiisi. Garuu waa'ee ganda keetii haasa'uun gandummaa miti haasa'i akka barbaadee taphadhuun sin jiran. Namni tokko if duba sin deebisu kana abbaan barbaade haa boollalitu malee tana jechuudha. Tana mataa hanqee ol qabadhu si cinaa jirras fuuldura hanqee jira nuti. Namni tokko miidiyaa kana gubbaadha si balleessuuf hayaadu ifiif bada. Kanaafuu kutaa namaan tuqni iffaarsii taphadhu akka barbaadetti eenyuyyuu abbaan barbaade viidiyoo sirratti haa dalagu abbaan barbaade jechuudha. Si galtee? Kanaafuu mataa kee ol qabadhu kutaa namaa immoo yoomiyyuu taanaan kutaa tokkoon Oromoo qabdu Oromiyaan qabdu ni jaalanna nuti. Kanaafuu tana ati akka barbaade taphadhu ijoollee tan ta'e bohaarsi mana hanqeetti akka barbaade taphadhu qophii bashannanallee qopheeffadhu barbaade. Namni si gaafatu hin jiru. Akka si firaa bare khayyaa miira keessaa bahii akkasumas gadi fageenyaan qaqqabee himee feetaa tokkummaan akkuma inni gaddisaa sanarraa qaqqabee dhufee nuti harargeen silaa bootaa namaa kanneen akkasitti ati deemsita anillee si qeequu qabaa jechuun yoo Oromoon mara dhaabbattee jechuudha. Osoo mana na tooyine ana na xaayina mana taa'atii alatti dabra ofii of danda'a. Ani mi'a atillee jechuudha. Miira keessaa beektas gabbaa'ee maan gaafii takka bichaa si gaafadha. Isinii miira keessa nama galcha. Dhaggeeffadhu. Miira keessaa bahi. Okay. Amma an akka arsiitti taasisan atilla akka argeetti na haasani. Akka an arsii taasifna. Sigalee. Akka arsii anis akka arsiitti miti. Ati Hidumatti duba deemummaa barbaachisa. Firaabar. No Arafat sanii miti dhaggeeffadhu. Haasawaa dhumatee waan dhumatee wanti ammaan tana aliif jettanii haastaniif maali? Kus dhaabbadhu saata mootii qabadhu. Dhaga'i ani wanti beekuu qabdan tokkummaa sin galchu asuma jala taa'e dhaggeeffadhu sitti hima. Dhaggeeffadhu Arafat dhaggeeffadhu. Haasawaa gaafii tana hin deebisin maaliif jennaan haasawni dhumatee. Dr. Mariamaanis Fatiidhaanis jaalala walitti qabdan ammallee takka wanta adda siin baasin jirtu ammas. Kanaafuu wanti haasawni duubarratti deebi'amee aliif irraa kaafamee haga zaatti deemuuf maali? Hin barbaachisu. Firaabar takka farratti jarri kuni. Haasawni haarootti kaa'uu hin barbaachisu. Dhiisiin kanneen deebiin kanneen. Jecha kana dubbadheetiin ajandaa keenya deebina qofallee taphanna. Jarri kuni. Daftorii fi fatii mee lubbuyyen maallaan jette jaa wallahi waqasaman billaa nama garuu fi nama gala jarri kun fatii fi daftuu Mariyam sababaa godhatan malee hinaaffaa keessatti jira. Abaluun jenne kana booda waan dubbannu qabu maaliif hinaaffaan itti jirtiin gaafiidha. Obsi maaliif hinaaffaan itti jirtiin gaaffiidha. Ani isaan kana galatoonfachaa jira. Galateeffachaa jira. Akka nama takkaatti isaan ganne. Isaan qeebne maali wanti dhibbata ka dubbataniif waan biraa hinaaffatte jira wal beekuru walii beekuru wayyaa irra taraan isiniin jaa bashaq firraajaa firaabeer isaada dubbaddu lubbu onnee una dhukkubsan onnee na dhukkubdi wallahi warra qasaman billa onnee na dhukkubu jirte kan takkaan dhukkubeen. Assalamu alaikum wandi khaysinu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sadayina dungal. Lubbu. Akkasii ashadda kana dhaaba duraanis isaaniitu fidee nuti hin finne isaanis sagalee baatii takka dura iccitii silaamiyyoon nutti himatti kan nuti ol hin baasin isaan hammeenya godhanii ol baasanii sababa sanii nuti sababa harkannee isi sagalee taanee formaata taanee fi achii baafne saniifuu waa'ee isaanii amma keessaa ba'a. Isillee mbagii hammeenya doktora hin himanne an dalagaa online hin fadhu beetiin ala dalagachuuf fadha qofa jettee kala wanni isaanii ta Somaaliyaa irraa ilaachi fidan kafalamteef
waan biraa wayii wanni nu qaban jirti. Injirtu. Saniifuu baa waa'ee kanaa keessaa waa'ee biraa haasawa dhimma biraa. yaa dubbuyyee waa hundaafuu baga rabbiin hajaa muraate keessii guutee habiibti akka dhiyaate siif ta'e hajjacha namaatis hin dhaga'ini arraba namaatillee hin dhaggeeffatini karoora kee bicharratti xiyyeeffadhu taphadhu hoofalii gammadi fataa ja'ee abbaan fade waan tokko si godhuu hin danda'u abbaan fade waan tokko akkana huba iyyarraa si buusuu hin danda'u fataa ja'ee jiraadhu. Ajandaa kana jechuudha abbaan fade waan fade. Kunoo amma afaan keessaa akka ati waan gandummaa jettu yookiin gandummaa arrabsitu dhagaye afaan keessaa si baasuuf gizee dubbiin see gartee ganda arrabsitee jedhanii achi deebanii ganda arrabsuu fi dhufanii waan takka darbatanii ati har'aan tana hunoo bakka bareedaa jirta kaleellee nuti dhaggeeffadhu sumaa wajjiinuu jechuudha wallaahi dooktaras ni galateeffannaa fatiis hedduu takka galateeffannaa jechuudha kaleer jechuun walumaan gamana dhuftan waliin feemastan dhaggeeffadhu isin lamaan waliin feemastanii waliin wal taatanii akkuma obboleessaa obboleetitti waliin innilleen carraa san akka deemtu si godhe hunumaa rakkoon qabu garuu immoo waan takka sitti hima afaanii sin baasin ol bahanii hawaasni harargee miidiyaa kanarra jiruu fi hawaasni lafa jiru waladda. Afaanii waan ati jette si baasaniiti gizee ati waa dubbatte achi deemanii ganda arrabsuu deeman waan ta'eef jecha caldii si afaanii waan takkan baasanii miira keessa sin galin komantii ilaaltee deebisaa namaa kennuutu isaaniif yoo deebisaa kannaa deemte isaaniif waan bareedaadha ni beekta afaanii si waa si baasuuf deeman kanaafuu jechuudha yeroo dheeraadhaaf irra turtee jirta booda seentaa galgala seentaa ammaaf bahuu ni dandeessa bahi xiqqisho bareedaadha haala kanaanii siin jaanii dhaamsa kanumaan siidhaam. taate lafeetii akkasii daftoor bar kana garrame garaa na gabbee bar qoy namni tokko harargummaa kan kee dhaadachuu dhaadheessuu mi'eessuu hin dandeessu. Mirga qabda. Dastii kanarra nama kumaan jirtanii. Dastii kana nama kumaan jirtanii arsii takkanaa jettanii arrabsanii hin qaba ishee ol bee gastii keenya irratti kabajaan carraa kanneenii fi kabajaan osoo jirtu. Nu arrabsitee buute moo nuti arrabse? Arafaati. Ilaa jecha amma Dr. Eenyu jettuni jecha sirriidhaati ana kiyyatti. Arsiin lafaatii fi arsiin miidiyaarraa wal adda. Ati isa kanaaf gizee atan mareeffoo nama sitti meedhaan gizee mareeffoo takka muuyatti akkasin jette deetee ati isin waan akkana zakkiin jette sanii anachirratti isirratti argamanii argachuu ni doon jaluma taa'ee laaluu edha. Isa kanaaf ati sababa namni si arrabsuuf jettee yookiin waa jedhu jettee arsii waan jedhini. Isaan isa arge waan jedhin. Ambarsitti maraani namni arsiitii fi namni harargee namni jedhuun maraa miti namni marti namni nama arrabsu miti harga keessa namni nama arrabsu jira arsii keessa namni nama arrabsu jira galee keessani khayinitiif namantuun ififna arrabsan suuraa kiyya farfaayilii godhatanii suuraa kiyya kaleessa ol baasanii na arrabsan see galee harargee kajoo kana dubbadhu mee harargee king. Salam alaikum. Waalaikumsalam fi waldanda deema dura. Arafooti yamma bakka wachii takkan jira. Haasoof natti mijjaa'u kanaaf hin callee si barreessu jira ishee. Nam beekaa bara argaa jira saniif hin dubbadhu jee carraasii kanneen. Ayyattee ofii hordofaatiin jira jabaadhu. Mee bajiin hin jee kana keessatti argee mee ganda kiyya farfachuu hin danda'u. Badin kawas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daga cerati. Biyya ganda kaifar. Mirga qabda ganda nama kini ganda kaitin dada cu mirga qabda. Tasanda berte abang wan kada. Kana ganda nama ni tu tega buat. TV dubbatan. Ittiin bu'inaa ganda nama ittiin bu'inee ganda san deemuu faarfatee matarratti illee hidhatu mirga qabda maaliif ganda irraa dhalate abbaan fedhe unu jaalata. Najuma. Mee ana maan gasa jirtu nama tu. Sanifu warri yaada kan. Wallahi hin ilaalchi deewarra ittiin jiraa hin tuune. Mucawatu